Takbiir! Allahu Akbar. Takbiir! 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 Warra gartee har'a muhaadaraa dhufe keessa Rabbi bira jalqottee jiraatan dalagu hundi keessa Rabbi isinirraa haa jaalatu. Seera keenya gartee baga nagaa dhufteetan. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول أستاذ أمير جوتنا تكلمه هاتوا قروا رواه إمام مسلم بسند إلى أنس بن مالك رضي الله عنه: أقبلت الفتن كقطع الليل مظلمة، أقبلت الفتن كقطع الليل مظلمة، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، يبيع الدين بعرض من الدنيا. وأن رسول صلوات ربي السلام عليه: أقبلت الفتن فتنان فولا أسديبته. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. كلمة إيمان أبا قلقل ربي كفر، قلقل إيمان أبا كلمة ربي كفر. ما نفسنتها جنان يبيع دينه بعرض من الدنيا. دين سا غرغرة، دين ساتي غرغرة، نقادي ديني تورتي، نقادي ديني يجا، نقادي وان براتي يجا، ديني في غرغرتو، نقادي تيك توك، نقادي يوتيوب، نقادي سياسة، نقادي غصة، نقادي غندا، نقادي خطا، نقادي ماليا لما قبل ماليا توكو مسجدتي نمبر 7 تبت gosa keessa gisee dhaqee fi siyaasaa keessatti nambar 10 taphata. Si galema? Ariif ajaa'ibaati. أيضا رواية إمام مسلم وديسي حديث أبا هريرة وانجو رسول صلوات ربي السلام عليه: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا، فطوبى للغرباء، فطوبى للغرباء. وفي رواية مسلم: إلى ومن الغرباء يا رسول الله؟ غربان إيه جنان الذين يصلحون إذا فسد الناس. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا. إسلام من keessummaan eegalte namni dura rasuulatti amane eenyu? Eenyu? Warri dhiiraa eenyu? Ol fuula Abubakar. Warri dubartii eenyu dura islaame? Khadija. على الإطلاق أبو بكر دون نبي إسلام ويا خديجة. الله أكبر. ما بلا خديجة فلا تمسينا. فلا مفتر. ربي سيعطاسه. إذن شيخ محمد ولون واجهه نبي الرسول صلوات ربي السلام عليه حركة أبي ورقة من نوفي تجيسه ودو رسول نبيين تيم. Harka qabdeetti geessite yabna ammi isma maadha yaquulu ibnu ammuka. Mee ilmi adeera keetii kun waan jedhu dhageeffadhu. Waan akkanaa akkanaa nan dhufee jibriilii kana nan dhufee jennaan maleekaa akkana nama akkana akkana jennaan ati humaa jeen waan akka nabiyullah Muusatti dhufee si dhufee ati nabiyyii taata garuu yoo lubbuun jiraadhe siifin tumsaa jee rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Haya على الإطلاق namni dura dursoo rasuulatti amane Khadiija, itti aanee Abubakarii, itti aanee Bilaal. إذا بدأ الإسلام غريبا keessummaa gartee nam sadii maali eegan وسيعود غريبا ammallee gana gartee dubartiin hijaaba facaaftee dhiirtilee salaata dhiisanii لتنقضن عرى الإسلام عروة عروة أولها نقدا حكم الله وآخرها السلام. وأن رسول صلى الله عليه وسلم عليه إنما ما كن جنا قتي عرى الإسلام سير ربي دانغا ربي جنا دينا مفتا بدوتا قد درسو قتي ولي درسو بدا حكم الله كتاب ربي تنبلوتو كلام بيتي أما كتاب ربي تنبلوتو كلام إجت تكجت وسيلاسا بيتي كتاب ربي وانجا أمون تنجرتو ديمقراسي في پارلمان تجي قبل اتياني صلاة بيهدو ديني مسجد بيهدو دوا مسجد جارا ما رزيدا ما لغفدا خجارة وقبتي خير صلاة وقبتي مسجد جارو ومدرسة جارو سمو نما جارو عقلي نما قل ليس تنا جارو. إذن فطوبى للغرباء. من الغرباء؟ أين الغرباء يا رسول الله؟ يعني الذين يصلحون ورطوا إذا فسد الناس ويتأمني بدأ نمتوا شبوي ويتبدأ سكر خرابيلا جتجتا يوم أبي بالله في درجة سليم لما وهذا لا يكون هذا كن انتوبا أبدا انتوبا واني أتي قرتي شيطاني أتي فارسي نجوم فارفدو جزاك الله خير. واني ربي سبحانه وتعالى جو والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما تفعلون ما لا يفعلون ما لا يفعلون توبة نمدك ربي سبحانه وتعالى ومن أصدق من الله قيلا والشعراء يتبعهم الغاوون خويلي سوقبي خويلي سوقبي جيزي إني قرتي فارسي بويو فالي ولي بوج مؤمن بوج إيمان غمي إيمان إبليس إيمان شيطان تكسر نبوج إيه والله يا أبو جد جيزي إني قرتي فارسي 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 غفارو مالتبلي دو برمسين تنافو سن إيمان خطر عظيم إيمان بدا إيمان إبليس والشعراء يتبعهم الغاوون واللي سقبي خواوين سقبي شوفا يتبعهم الغاوون جل جلدين ألم تر أنهم في كل واد يهيمون لقد فسينا لقد رأي هريمان تبتا المرافقون أما سيقالين لقد فسينا gosa faarsee gosa biraa arrabsa mujrim gosa biraa gosa gartee mootii godha ta biraa immoo gosa gabraati. إذن وعد ربي سبحانه وتعالى على تحريم الغناء واللين التيسين حرامته. وعد ربي ومن الناس من يشتري لهو الحديث. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. ومن الناس من بعض الناس من يشتري لهو الحديث garii ilma namaarraa warra gartee wallee bitatu wallee gurguratu jira. Liyudilla an sabiilillaahi karaa rabbiirraa nama dhoorkuuf quraana xiqqoo dhaggeeffadhu jettee deemee wallee dhaggeeffata wallee dhaggeeffatu na wayyaaf wallee caqasa. Abdullah ibn Abbas waan jedhe hadiisa gartee sanada Albaanii sahih godhate waan jedhe innahaa nazalat fil ghinaa jedhe لا تبيع القيناء حديث سيارة الباني سيقول لا تبيع القيناء والنسو بتنا ولا تشتروهن لا تبيع القيناء غرغرنا والنسو ولا تشتروهن إلا بتنا ولا تعلموهن إلا برسيسنا وثمنهن حرام. وفي مثل هذه نزلت آية. إذن عبد الله بن مسعود ماتي والذي لا إله إلا غيره نزلت في الغناء والليرة بوتي. إذن والليرة بوتي آية نمني وان بيغو بابو والليتم يرو هدو شيطاني ونني فلوس yeroo hedduu wanni gartee biitii faranjiitii fi biitii kaafiraa mirga dubartii mirga dubartii mirga dubartii wanni jaaniif dubartiin advertise godhan. Advertise waan dhufu kana cufa dubartii qullaa tana gartee fidan. Namayyuu gartee bikka tana shaggooyyee jira yoo ta'an wallee jira yoo ta'an namni ni fedha. Masgiida safii dura salaataa asii dhuftee barattii asii si dhufti qaala Allahu leet achii si dheeyxii ni shubbisi. Taatii wali gara taatii sagalee ni jirtu. Hin taatu. Hin taatu. Jaran taati. Hin taatu. Ni goota. Hin goonu. Hin goonu. Ayyee. Ikhwaani shari'aa Islaamaa keessa diin Islaamaa kun ilma namaa kana tokkummaatti yaamti. Wanni tokko nama godhaa maaltu tokko nama godha? La ilaha illallah. Islaamummaa maaltu tokko nama godha? Islaamummaa. Ayyee waan takka beekaa wanta Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu jedhe. Wa'tasimu bihablillahi jamii'an haada Rabbii qabadhaa guutuutti wala tafarraqu jedhe. Ulamaa'i waan jedhan maa huwa hablullah haanni Rabbii kun maalii jedhan. Haanni Rabbii duuba Quraan Islaamummaa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam alayhi gaaf tokko Quraan akkana ol qabeeti akkana kitaaba qabeeti inna haadha al-Qur'aan jedhe xarafuu biyadillah qacceen takka harka Rabbii jirti wa xarafuu biyaydiikum qacceen takka immoo harka keessa jirti fatamassaku bihi qabadhaa walam tadillu ba'di abadaa namoota immoo hin haftan hin jallattan namoota. Jara keenya waan takka beekaa yeroo hedduu gandummaan deemuun yeroo hedduu. Kutaadhaan deemuun, yeroo hedduu gosummaan deemuun laa yanfaa, sin fayyadu. Abada laabidiin sin fayyaduusi. وهذا عادة جاهلية. Maal jedhe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee gurbaan ansaaraatii fi gurbaan muhaajiraa, gurbaan muhaajiraa lafaa ka'ee gurbaa ansaaraa kabala. Kabalaan ka ansaaraa kun waan jedhe: "Yaa ahla ansaar, yaa warra ansaaraa natti ustanii." Ka muhaajiraa kunis: "Yaa warra muhaajiraa natti ustanii." أو بدعوة الجاهلية وأنا بين أظهركم. Maal immoo bar gurbaa muhaajiraa tokko ka ansaaraa dhabe. Ikhwaani, yeroo hedduu ilaala. Oromoo walleen tokko godhe, siyaasaa takka godhe, Oromoo dhiisi, Araba siyaasaan walleen takka godhe. Faranjii ilaama takkaa miti. Arabni ilaama tokkoo miti. Oromoon ilaama tokko taate. Asirratti bikka isiin tokkotti taate. Kaddaaba, kijiba, wulillee tokko taate. Abadan tana biraaleen ummata kutatti wal jibbu, ummata gandummaa wal jibbu kana tokko ta'a. Arabni tokko ta'ee tokko hin taane, faranjiin tokko taatee tokko hin taane, Guraageen takka hin taane, Amaarri tokko hin taane, Oromoollee tokko miti. Nuti tokko maarreedha, tokkummaa fi aanaa maarree tokko godhuu deemna. Aba gurguddaa keessanuu tokko hin taane. Warri silaa isiniin deemna jedhu gurguddaan keessan tokko miti. Maal si dabee? Gurguddaan keessan tokko miti. Ni kijiban. Kazaabii naggadaaba. Idan ati saganta keessaa kun jirjiin kaayira baan dandeessu tokko godhuudha. Laa tastatii. Azaan hin godhin. Wallahi wa billahi hin dandeessu. Booda beeruma tokko godhe itti hojii jiru kaayira. Si galee? Sabiraa dhageewu. Hin dandeessan isaan illee tokko godhuu. Idan duuba maaltu tokko nama godhee? Kitaaba Rabbiiti, diin Rabbiiti. Idan attafarru Awsii fi Khazraj amata 10 wal dhawanii Rasuulli dhufee tokko godhe. Ergamaan Rabbii tokko godhe. Aba hin beektu barata. Silaa uummata kana gartee bikka isaan oolanitti kaameeraa irra dhaabdee sila. Kaameeraa isaan hin agarre maach sigalee hawwuu isaanii hojii gartee dhan irra gootee waan isaan haasawan osoo dhageesse saba uummata kanaaf tokko ta'ee nu bulchaa jettaa. Ni kijibaa kijibaa bara. Kijiba jechuudha. Kanaafuu yeroo hedduu malli isaan ittiin jiraatan, malli isaan waa itti guurratan mala hedduu. Khaasatan summiin warri siyaasaa facaasu, namni akka warra siyaasaa gandummaa uummata adda baasee adda facaasee jiru. Namni akka warra siyaasaa kutaadhaan uummata bittii godhee jiru. Namni akka warra siyaasaa gosummaa uummata barsiisee jiru. Hin jiru abadan. Naggaadeen siyaasaa amma xiqqoo fashaltee jiru. Fashaltee bara. Fashalanii bara kulli isaanii fashalan. Rabbi haa fashalsu. Rabbi haa fashalsu. Idan ikhwaani, shaggooyyeen nam tokko tokko goone. Walleen nam tokko tokko goone. Wanni kun haraami, إفساد العباد والبلد والشجر والدواب. وأن رسول صلوات ربي وسلامه عليه: إذا مات عبد صالح، gabrichi gaariin tokko yoo du'e, مستريح ومستراح منه. Egaaf tokko janaazaan takka kana dabarraani مستريح ومستراح منه. Hay. Mustariihun maali wa mustaraahun minhum maali jedhanii riwaaya Bukhaarii. Mustariihun jechuun jedhame al-abdul muumin idaa maata abdul muumin yastariihu min nasabi dunya wa azaaha ila rahmatillah. Gabrichi muuminaa tokko wayta du'e cinqii duniyaarraa hube, dadhabbii duniyaarraa hiraan isiirraa hube. Yeroo hedduu duniyaan tun nama hedduu gaastiriitti fiddee, dhiiga danfaatti fiddee, sukaratti fiddee, kaansaratti fiddee. Laal hisaabara yaadin qorannoo takka tan argamte waan ajaa'ibaa 1958 bara 1958 saayintistii Ameerikaa tokko qorannoo guddoo gaggeesse wallee irratti, muuziqaa irratti. Muuziqaan akka gartee dhiiga danfaa nama fiddi. Hai. Muuziqaan akkamiin dhiiga danfaa nama fiddi? Kunoo kilaasikaala dhaggeeffachaa hirriiba rafa. Ni gammada namni akkas gooti. Ni gammadaa? Ni gammadaa. Egaa والقاسية قلوبهم يا رب سبحانه وتعالى. دوبا وان جee wallee jee dhiiga danfaa fiddii jee qorannoon irra gaggeessee jee nama dhiiga danfaa qabuu fi nama dhiiga danfaa qabu gartee hin qabne fideeni tokko haasawa namaatti baneef dhaggeeffatu jedhu mata kaa'ee, tokko immoo dhiiga danfaa qabaa, dhiiga danfaa kana gartee qabu kanaas itti kaa'ee muuziqaatti baneef meeshaa gartee dhiiga danfaa lakkaa'attanatti kaa'e. Lakka muuziqaa dhaggeeffatuun dhiigni danfaan idaa deemu. Namtichi ni du'a jeetii firraa dhaamsee saayintistii. Filoosofiin Faransaa waan jee tahriimu muuziqaa jee lafa kaa'e. Kaafira mooni. Muuziqaan haraamii jee lafa kaa'e. Ganda kana keessaa fi bikayyuu dargaggeessa irra guddaa baalli jimaa kun fudhate makiinaa keessa taa'ee walleetti banatee asumatti nuti asrii salaannee, zuurii salaannee, makriiba ishaayii salaannee galla. Isaan makiinaa keessa jimaa qama'aa wallee dhaggeeffatan. Hada min akbari musiiba. Dargaggeessa baranaa kan cinaa siyaasaa fudhate, cinaa kubbaan fudhate, cinaa baalli jimaa fudhate, cinaa faaxeen guurratee. Si galee? Hada min akbari musiiba, balaa ajaa'ibaati. Maskiinni duwwaa hin jiru. Dargaggeessa masgiida dhufu istaatiksii kootu akka malaayikaan guyyaa jimmataa alawwalu falawwalu jettee barreessitu. Mee haa dhufu kootu barreessi. Dargaggeessa qofa kootu barreessi. Qalla qaliin ka gartee jimaa qamoo kan dhufee asrii salaatee jimaa isaa deebi'u. Hada min akbari musiiba. Hawaasa kana keessa rakkoo guddoon jirtu takka tana. Idan duuba amma walleedhaanii laal afran qalloo qabee siikoo mandootii maalgii dhaaba adda addaa kanama inni gartee mala nyaataatiin itti fayyadamu kun min akbari musiiba. Ka ummata muslimaa nyaateef afran qalloo fi ituudha walitti araarsinaa jaalcha gooyeedhaan. Ajab! Allahu Akbar! Hariifaami? Hariifame. Ituu fi afran qalloo wal dhabee kanaafuu isaa wali araarsinaa. Maali dubbii akkana? As fidaa nuutu wali araarsa. Nu bira fidaa masgiida. Masgiida nu bira fidaa. Dhumatti akkasuma. Nutu walitti araarsina shaggooyyeen ummatuma girgir jechuu malee waan akka jiru. Idan ummata zamana ammaan tana shamarran meeqa hijaaba facaasee deemu. Kakaan diraamaa irraa dadhaban, kakaan TikTok gubbaa geema haraamiin gartee qananii godhan, geema haraam. Kaan gizee leenca darbeef guuu jeedachi gargara. Yoo leencummaan tokko darbame. Musiiba. Social mediaan harka 80 nama fudhatee jiru. Ni baasa, ni haadha, ni haadha, kisha mee sii dhiira daqiiqa 30 moobaayilii irraa gattaa hime. Dandeenya naaf jedhu, wallaahi dandeenya. Moobaayilii harkaa fuudhii har'a kanatti oli jiru. Wallaahi akka saree maraattee fi fiigaa oolu. Musiiba. Balaa ajaa'ibaati. Idan amma guyyaa 29 bikka sanni dheeytani. Mee harka baasaa waliin dheeyu jettan. Aaddiin seentanii. Eessa jirtan amma? Masjiida keessa jirtanii? Wallaahi billaahi dheeyu jedhame. Harka qaba. Ni dheeytanii? Wallaahi wa billaahi mana Rabbii keessa jirraa ni dheeytanii? Mee kadhadhaa. Wallaahi billaahi. Hin dheeytanii? Walii galanii? Sa. Jazakumullah. Rabbi isin haa milkeessu. Filaayitii irratti hawaasni jira. Akkaan hin ta'u jechuudha. Rabbi isin haa milkeessu. Yaada muraasa keessa Rabbi isin haa guutu. Obboleeyyan keenya wanni jiru Nuhoo Rabbi raawwata haa godhuufi gaafa as du'ee Rabbi raawwata haa godhuuf. Ali Birraanis du'ee Rabbi raawwata haa godhuuf. Ka du'ee Rabbi raawwata haa godhuuf. Isaaniif Rabbi isaaniif namayyuu anillee yoo du'ee anaaf dalagaati. Akkasuma namni waan haa godhu ni jira. Ka waan haa godhuu fi kana godhu ni jira. Eegaan dachii seene maal naa fidan maal naa godhan uumaa naa godhan anaaf dalagaati yoo qofa. Gaafa amma dura gartee siiranii kanatti wallee qopheessan achi jala ta'e Sheekh Ali Jimmaa, Sheekh Abdii Hussein, Sheekh Abdulhakiim, Sheekotiin hedduu, Sheekh Ali Taatumaallee as ture gaafas akkasuma fakkaata. Fasaada guddaa eega gaafa sanii nuti nutti deebitee bahi. Wallee ni beekanii? Aa beekaa. Xiqqoo kanaaf nama gootanii. Muummaa ni beekanii? Ee gite nama feere hojii. Akkasii duuba waan takka beekaa. Abdallah bin Mas'ud waan jedhee Abdallah bin Mas'ud radiyallahu anhu al-ghinaa tunbitu an-nifaaqa fil qalbi. Laal waa lama namni biyya faranjii gisee dhaqee odoo yaadne ati foon porkii kana dogongora faa nyaatte. Foon porkii kun yookaan foon karkarroo kun karkarroo nyaanne. Dhiisa rabbi. Hayaa waan jaan hin qabu bineensa hayaa waan jaan hin qabne irraa qaba. Namni yoo waan san nyaate hayaan qaba. Waan jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam al-iimaan wal hayaa'u qulina jamii'an jedhe. Iimaanaa fi qaanfii yookaan safuu waan jedhama. Safummaa afaan Oromootiin safuu? Akkasuma qaanfachuu safuu afaan Oromooti. Al-hayaa afaan gartee Arabaati. Duuba laala namni yoo iimaana qabaate dubartiin takka yoo iimaana qabaatte hijaaba uffatteeti afaan kana akkana gootee cufattee moggaarra deemti. Zamana gartee Rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi akkasuma dammas zamana taabiyyoota amala 30 durallee akkas. Taammaa kun gaa walakkaa sidiimti diimatiiru. Sigalee siituu irraa maqa. Siituu irraa maqa. Waan takka beekaa. Namni hayaa qabne dubartiin hayaa hin qabne TikTok gubbaa barbaade. Dubartii hayaa hin qabne Facebook irra barbaade. As baatee takka gaafa tokko waan jette, ani sharxii sadiin kaayaa jette. Sharxii sadeen niqaaba uffattee dhufte. Tun inumaa wayyaa'u. Niqaaba uffattee TikTok irratti tokkoffaa namni agartee na fuudhu tokkoffaa imaana qabaachuu jette. Lammaffaa akhlaaq qabaachuu jette. Sadaffaa Oromoo ta'uudhaa jette. Miskiina. Kolkoloo sigalee akkamiin naan jette. Ta duraa imaana qabaachuu isaa sirrii. Diin qabaachuu jette sirrii. Akhlaaq qabaachuu jette sirrii. Oromoo ta'uun leessa bishaatti. Kan isiin jaalattu maaliif beekama? Faranjicha kawaajaa Joorjii Islaameessee heerumuu malatu yoo amma si galee Amaara kan gartee kiristaana dubartii teenya hedduu miita gartee mana duubaan dhuftee gurbaa kiristaanaatiin jaaladhee akkana ta'e laala. Dura dhiira kiristaanaa dhiiruma kaafiraa maal dubbisa? Idan duuba hin beektu. Ka heerumtu hin beektu Oromoo ta'uudhaan sirrii miti. Guraagee ta'uu mala, Sindee ta'uu mala, Tigiree Walloo, Oromoo Walloo ta'uu mala, Oromoo Shawaa ta'uu mala, Wallagga ta'uu mala, Kaan ta'uu mala, fedhu gartee Faranjii ta'a, Araba ta'a, maal beeku? Baangaalii fa'aa ta'a. Maal baangaalii nama Tigiree? Egaa dura keenya gartee baangaalii fa'aa heerumuu mala. Kanaafuu ulaagaan isii sadaffaa keessa dogoggora jechuudha. Hin barbaachisu wanni kanaa. Namni kun waan jiru beekuu qaba. Idan alhayaa waan jedhama. Qaanfii yoo qabaatte bika kasiitti gartee alaa ru'uusil khalaa'iq as baatee baay'inni waan jiru beektaa. ሴት ልጅ አማርኛ ነው ይባላል። ለክ አፋን ኦሮሞtiin በቀላል አማርኛ dubartiin takka alaa ru'uusil khalaa'iq uummata irratti as baatee kofoo uffattee rifeensa banaadhaan duraan dursee rifeensa banaa deemuun hin jiru baay'ina keessa. Dubartiin kofoo uffachuun hin jirtu. Baay'ina walaa quraanaa walaa cufa keessa. Tawraat keessa jiru Injiil keessa jiru. Uummata irratti as baatee daawaa godhuun dhoorkaadhaa jira baay'inni. Quraanni yoo hin dhorke hin dhorke. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. dubartiin munkarraa nama dhorkitu ni dhorkiti. Daawaan gootu ni gooti. Walaktiin immoo daawaa gisee gootu niqaaba isii dirqii malee boodamaarree na seene gamasii dhaqee gamanaa. Idan waan takka beekaa isinii kun ganaa dargaggeessa malaqaa ka'u taatu. Abbootii hedduun jiran nu keessa. Shamarran keenya hedduun jiru. Haawwan keenya hedduun jiru. Bikki tun bikka sheexaanaati. Laayifii teessan amma isin nama yuuban namni as jiru kun akka waan Rabbii isinirraa jaalatu daleeydanii akka bikka feetan san dheeyqan feetan waasi ta'uu feetan. Deemuuf dhufnee ni jirti. Egaa asitti hafuun feemaa eegalu. Deemuuf dhufne. Deemuuf dhufnee ni. Sodaatina eegaa. Deemuuf dhufne. Deemuuf dhufne. Duuba waan Rabbii subhaana wa ta'ala fedhu daleeynamu waan Rabbiin fedhe daleeyna. Yoo waan Rabbiin fedhu daleeyne Rabbiinis waan nuti feenu nuuf godhamu nun godhu. In tansurullaha yansurukum himaa jechuudha. Yoo Rabbii tumsa Rabbiileen yoo ati yaa Rabbi an biyya tanan fedhu keessaa baasu jettee keessumaa si baasa. Achii gartee faaxee qabdee tan gurgurtee si galee achii as deemee astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Waan maaliif Rabbii ghafuurree dhiisa gaafee qotii kanaa lamaa godhudha. Si galee atu'minuuna biba'dil kitaab wa takfuruuna biba'd. Sagarii kitaabatti amantanii garii gartee diddanii. Seera garii kitaabaatti amannee gariin kun hin ta'u. Yaa ayyuha alladhiina aamanu udkhuluu fi silmi kaaffaa. Islaamummaa tana guutuu seenu dhugaa Rabbi nu haa ta'u. Rabbi nu haa ta'u. Nu cufa Rabbi nu haa ta'u. Nu cufa gartee takka waa'ee jaalala. Jaalala wanni jaamaa tokkoffaa tokkootu jaartii waan jetteen nama cufarra ana jaalattaa jetteen. Maal jette bira deebi? Nama cufarra ana jaalattaa mitii jetteen. A'aa jette. Nama jaalattuu qaba. Eenyure? Eenyu? Eenyure? Eh? Allah. Tokkoffaa Rabbi. Lammaffaa eenyu? Eh? Ergamaa Rabbi. Hoo jedhamu isinirra kadhaa qaba. Maal taatan isin maa usta maa muyda koo? Haya sadaffaa. Haadhaa fi abbaa. Hoo jedhamu. Laal. Tokkoffaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lammaffaan Rasuul. Sadaffaan Ayyootee. Afraffaan Abbaa kee. Shanaffaan afaa kee. Maal fikkatanii? Amma si galee shanaffaan lafaa isii. As deebii duuba. Amma ati waan nama tokko beektaa nama yaabara jaalatu. Amma yoo qacoolatti intala jaalatu. Fireendi isaa ta jaalatu yoo isin kan dhaabbatu jettee ni dhaabbata. Ciisii yoo jettee ni ciisa. Dafi maallaqa fidii yoo jettee ni fida. Akkana ta'e yoo jettee ni ta'a. Gadi ofii miti. Yoo jaartii eeggee yoo ni godha. Ni godha waan cufa jechuudha. Duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala jee maal jee Rabbiin? Yaa ayyuha alladhiina aamanu in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allah. Hal nahnu nuhibbu Allah? Rabbii ni jaalannaa? Ni jaalannaa? Duuba Rabbiin bikka san ni fedhaa? Eh? Ni fedhaa jedhan? Hayyee. Namni Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti hidhadhaa yookaan moodeela godhadhaa nu jee eenyu? Ergamaa Rabbii. Rasuula salawaatu wasalaamu. Sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii gaafa Abijaan wallistuu fidatee dhufe Abijaan. Qeenaa akka wallistu shir jettee bargaa dubra arabaa kana. Shir jettee wallistu kana fidee gaafa dhufe mee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alaihi kinati qaba. Kinati beekanii hawwisoo kinati afaan Amaaraa hawwisoo hawwisoo beektu. Awwa ni beektan awwa. Ni beektanii hawwisoo ni beektanii Rasuulli hawwisoo ni qaba. Sahaabaan hawwisoo ni qabdi. Hin qabdu. Nuti duuba gartee yoo Rabbiin jaalanne eenyu jala deemuu qabna? Rasuula Rabbii. Rasuula jala salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allah. Gaafa na jala deemtan Rabbiin isin jaalataa. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. هيا هوسون تينوت تابيجان. هوسون تينوت. هوسون تينوت. تابيجان. إذن هذا هل هذا من خلق المسلمين؟ أخلاق المسلمات؟ أخلاق كافرات. أمم المسلمة هوسون ميغا. إمبير. هوسون تابيجان. Shaggooyyeen taabijaan maal fidde kun? Taabijaan yaa shaggooyyeen. Shaggooyyeen taabijaanii si jaba. Idan duuba Rabbi sodaachuu qabna. Waan goonu keessatti namni qabrii kophaa isaa garsee saan geesse du'aa isinii godhu. Rabbi sinaa milkeessa. Rabbi sinaa milkeessa. Rabbi yaadaa muraada keessa isin haa guutu. Rabbi waan isin yaaddanii ta'e isin yaadanillee Rabbi gartee kun fayyaduu itti Rabbi isin haa godhu. Nu keessa nama rakkatee jira nama yaadni jiru jira Rabbi yaada nu haa baasu. Nu warra rakkatee illee Rabbi rakkoo nu haa baasu. Rakkoo Rabbi nu haa baasu. Yaada keenya Rabbi nu haa baasu. Uummata keenya kanallee Rabbi gartee islaamummaa tokko Rabbi haa godhu. Wanni biraa takkan gootu islaamummaa Rabbi takkaa godhu. Warra gartee fasaadarra gargaaru Rabbi haa qajeelchu. Rabbi haa qajeelchu. Walii mootiin kan hin deebiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni dandeenya Rabbi isaan haa qajeelchu. Nullee Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi nu haa milkeessu. Wajazaakumullahu khairan.